يا إلهي أنت يا إلهنا يروهم دا يا ربي سخدنا نتاسسين والركب في فتنا إرانو داب أتمان كان كدينا ننسجوسين دين الراكومتنا نفكنك جنة كان كيفنا يا بولاكو جنني منكروها كان توبتوف كان هنكبني كتروها بدي هجوف كان هنكني نفيروها ربي وجين كان هنوامني وامبروها حريفة داقر جنة يا ديروها دفقر توبا هنكني فيروها أكنوف تاو جنني منهروها يا بولاكو ميمي والهميدنا حقا ولي والجلال فرتنا كان إسلاما ظلمين ودو ودينان ظلمي إرى وفقهاتك قدان ظالمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن الماء رمودا bakka jirtanitti fayyaa fi nageenya rabbii isin bira haa jiraatuun isin jedha. Seenaa gabaabaa takkaan isiniif waraabuu barbaade. Seenaan tunis gaafa Nabiyullaahi Suleymaan san keessa seenaa argamte jechuudha. Shimbirroo takkaatiitu dheebotee bishaan dhuguudhaaf jechuudha akkasitti kaatee baratte jechuudha. Hoggaa kana shimbirroon tun osoo barartu muka tokko jalatti bishaan harkattee muka san jala ijoollee takkaatu taphataa jira. Ijoolleen tun dhagaan na darbatte. Ijoollee tanaan dhagaan na darbataa sodaatteeti muka san gubbaa qubattee jechuudha. Amma ijoolleen san taphattee achi jalaa yaatu jette. Duuba ammaan tana hoggaanii fi ijoolleen san taphattee achi jalaa yaatu ammaan tana bishaan dhuguudhaaf hoggaa isiin gabbuudhaaf haatu gurbaan tokko karaa deemaa as dhufe. Gurbaa kana hoggaanii fi akkana ilaaltu gurbaa nama rabbii fakkaata. Gurbaa areedallee nama magarsee asiin gahee deemu akkasumatti kan nama uffannaa diintan uffatee deemee jechuudha. Tana ammaan tana gurbaa kana amanfattee jechuudha. Gurbaan kun nama rabbiiti nan darbatu dhagaadhaan nan darbatu jettee gurbaa kana amanfattee akkasi dhagaarra qubattee jechuudha gabbuutee hoggaa bishaan dhuguudhaaf itti gajjettu gurbaan kun dhagaa lafaa fuudhee itti darbatee shimbirroo tanatti. Dhagaa lafaa fuudhee itti darbateeti shimbirroo tana ija takka keessaa darbe jechuudha. Amma shimbirroon tun kaatee barartee amma Nabiyullaahi Suleymaan dhayitee itti himattee jechuudha. Yaa Nabiyullaahi Suleymaan jettee gurbaanaan amanfadhee gurbaan nama rabbiiti jedhee amanfadhee jechuudha. Akkasitti bishaan dhuguudhaaf jechuudha amanfadhee akkasitti hoggaanaan bishaan dhuguudhaaf gajja'u dhagaan darbatee ija takka na keessaa darbee jetteen jechuudha. Amma Nabiyullaahi Suleymaan waraana isaa kana yaameeti ajaje jechuudha akkaanii fi gurbaa san qabanii fidan jechuudha. Amma waraanni Nabiyullaahi Suleymaan kun gurbaa kana barbaadee dhaqee qabee fide jechuudha. Qabee hoggaanii fidan isallee ija keessaa darbaa jedhan jechuudha. Isallee ija keessaa baasaadha. Isallee ija takka keessaa baasaadha jedhan jechuudha. Amma ni gaafatan jechuudha. Maaliif darbattee ennaan inni yaa bu'an shayxaanumaatti na kaasee darbadhee jedhan jechuudha. Shimbirroo maal jetteen ija keessaan baasinaa jetteen jechuudha. Tana sobde tana deeyde tana sobde ijaa miti lakki ija keessaan baasinaadha jetteen jechuudha. Duuba maal sii goone ennaan inni an tana sobde areeda isaa kanaati areeda isaa kana irraa naaf haadaadha jetteen jechuudha. Akkasitti duuba areeda isaa kana fuudhanii irraa haadanii mulluq godhanii jechuudha. Eessa akkanaati. Zaman ammaan tanaa kana keessatti nama tokko areeda magarsee ati sa'a fedhe haa salaatu sa'a fedhe haa dhiisu. Nama areeda kana magarsee jechuudha
خلويتا دبارة كائن مدورة اتتقي ديمو نمني ما جانا نما مدورة نمني كنا مربي دي إلا لا يجو قافة بدي تكررت أركان قافة بدي تكررت أركان متأوان وانا كسي وانا كنا بليسا جدانيتي شيخ مسجداتي مقاول ما بليسان يجو سني بيتشا أو متأواجون نما ربي يسكو نما وان هجو سك ربي يتشا هجو وان ديسو سك ربي يتشا ديسو نما وان هجو مراهو ربي يتشا إخلاص عن هجو تأجو سني بيتشا أو نما زمانات كتكو تجرا خاني في قبان نما ربي فكاته خيسي كدرا ربي يتشو نما كنا نما كنا في نما نجيا مقاول بليسو را nama tokko osoo hin beekne jechuudha osoo waa inni ta'e hin beekne jechuudha akkuma laaltee muxawwaa jettee tuma hoggaanii fi badii takka irratti agartee muxawwaa waan akkasii balleessaa muxawwaa nama kanaati muxawwaa waan akkasii balleessitee kan nagayaatii fi kan hamaa kanaas wal keessa akkasii walitti dhabanii waliin maqaa balleessuun hin barbaachisu jechuudha. Takkanaatiiti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.